So Python functionoota baay'ee qaba. Isaan keessaa muraasa ilaalla. Isa kaan immoo akkamittiin ofii keessan akka ilaaluu dandeessanin isin agarsiisa dhumarratti. Jalqaba liistii duwwaan uumaa functionoota kana ilaaluufi. So liistii maqaa liistii koo liistii jedhee liistii duwwaan uumadha. So liistii isa uumnetti qabiyyee dabaluu barbaanne functionii fayyadamnu appendiidha. So liistii koo append jedhee lakkoofsa 10 dabaluu barbaade display gaafa godhu 10dha. 10 dabalameera jechuudha liistichatti. Liistii tokko akka jirutti liistii kan biraattis dabaluu dandeenya. Kanaaf immoo liistii adda addaa lama uumaa isin agarsiisuufi list 1 jedhee 1 2 3 list 2 jedhee 10 20 jedhee sana booddee liistii isa lammaffaa liistii isa tokkoffaatti dabaluu yoon barbaadu list 1 dot append jedhee liistii isa lammaffaa immoo akka paarameetiriitti dabarsa. Sana booddee list 1 display gaafa goonu akka argitanii akka jirutti liistiin lammaffaa dhufee akka jirutti liistii isa tokkoffaatti dabalameera. Garuu hubadhaati ilaala, liistiin lammaffaa akka jiruttidha. Qabiyyoota saamiti keessaa ba'anii dhufanii liistii isa tokkoffaatti kan dabalaman ofiisaa akka jirutti dhufee liistii isa tokkoffaatti dabalame akka liistii tokkootti jechuudha, akka qabiyyee tokkootti. Maaliif akka hubadhaa jedhee booddeen isin agarsiisa. So garuu functionoota kan biraatuun ilaaliin dura seera barreeffamaa kan syntaxiin functionii liistii hubadhaati ilaala. Maqaa liistii dot sana booddee maqaa functionii functionoota warra kaanis akkasumatti hin fayyadamna waan ta'eef ammumaan kana syntaxii isaa baruun yookaan seera isaa baruun barbaachisaadha. Maqaa liistii keessanii wanta barbaade ta'uu danda'a. Sana booddee garuu maqaan functionichaa so qabiyyee liistii keenyatti dabaluuf functionii kan biraa jira. Functionii nuti fayyadamuu dandeenyu fakkeenyaaf qubee tokko daballa. Liistii keenya isa jalqaba create goone sanatti already lakkoofsa 10tti dabaleerra. Qubeetti daballa. With that extend jedhee eeyoon jedhee kun immoo functionii kan biraadha. Liistiitti qabiyyee dabaluuf kan fayyadu jechuudha. So liisticha display gaafa godhu kunoo qabiyyee kan biraatti nu dabaleera jechuudha. So lamaan isaanii functionoota kun lamaan isaanii qabiyyee liistiitti dabaluuf fayyadu. Yoom isa kam akka fayyadamnu, yoom append akka fayyadamnu fi yoom extend akka fayyadamnu isin agarsiisa. So fakkeenyaaf liist tokko fakkeenyi guddaan tokkoffaa liistii adda addaa lama qabaannee liistii isa tokkotti dabaluu barbaanne akka kanatti jechuudha kan sila agarsiisetti. Appendii yoo fayyadamne liistichi inni lammaffaa suni akka jirutti dhufee itti dabalama. Liistii isa tokkoffaatti dabalama akka qabiyyee tokkotti. Qabiyyoota isaatu hin ta'in elementoota isaatu hin ta'in kan biree achitti dabalamu ofiisaa akka liistii tokkotti dhaqee itti dabalama. Extendii fayyadamne ilaallamne rizaaltiin isaa maal akka ta'u warruma kanan fuudhee asitti koppii godhadhee. So list 1 that extend list 2 yoon jedhee sana booddee list 1 display godhee in argitu amma qabiyyooti liistiin lammaffaa tokkoon keessaa ba'anii dhufanii qabiyyee liistii tokkoffaatti dabalamaniiru jechuudha. Inni garaagarummaa isa guddaadha. Garaagarummaa kan biraanis jira. Extendii qabiyyee lakkoofsaa liistiitti dabaluuf extendii fayyadamuu hin dandeenyu. Fakkeenyaaf list dot extend jedhee lakkoofsa 10 liistii kootti dabaluun barbaade erroriin argadhaa jechuudha. Into object not iterable. Objectiin nuti itti daballu suni iterable ta'uu qaba. Iterable objectiin maal kan jedhu isa qubaatti yeroo biraa viidiyoo kan biraa describing godhaa. Garuu amma kan beekumsi barbaachisu extendiitti
extend fayyadamnee digitii yookaan lakkoofsa dabaluu akka hin dandeenyedha liistiitti. Yeah. So functionoota warra kaan sin ilaalla. Okay, so appendii fi extendii gaafa laaltanii lamaan isaanii hubattanii yoo laaltanii qabiyyee nuti liistii keenyatti dabaluu barbaannu dhuma liistichaa irrattidha kan isaan dabalan. Fakkeenyaaf liistiin kun qabiyyeensa akkanadha amma fakkeenyaaf list one dot append jedhee qubee tokkotti dabalee sana booddee list one gaafa jedhu gaafa display godhu eessatti akka inni dabale hubadhaati ilaalaa. Dhuma liistichaa irrattidha kan inni dabale. Extendiinis akkasuma godha dhuma liistii irrattidha kan inni dabalu. List one dot extend beyond jedhee sana booddee display godha liistichaa. Extendiinis dhuma irrattidha kan inni dabalu. Yeroo tokko yookaan yeroo baay'ee kanadha ta'a kan isin barbaadan. Garuu yeroo kaan fakkeenyaaf dhuma irratti dabaluun barbaadan iddoo ta'etti gidduutti dabaluu barbaaduu dandeessu yookaan jalqaba irratti dabaluu barbaaduu dandeessu. Iddoo barbaadantti qabiyyee yookaan elementii haaraa liisticha keessatti iddoo barbaadantti gashuu isin barbaachisa ta'a yeroo tokko. Isaaf immoo functioning kan biraa jira. Functioning insert jedhamu. So fakkeenyaaf isa kana qabiyyee haaraa jalqaba liistii kana irratti dabaluun barbaade list one dot insert eessatti akkan dabaluu barbaaduun timaa zeeroodha inni jalqabaa. Zeeroo jechuun indeeksii isa jalqabaa jechuudha. Achitti akkana dabalamudha kan hin barbaadu. Sana booddee elementii yookaan qabiyyee isa akkanaa dabalamu barbaadu sana itti dabarsaa jechuudha. Paarameetirii lama fudhata kuni insertiin extendii fi appendiin tokko fudhatu. Inni kun garuu lamadha. Eessatti akka dabaluu akka barbaaduu fi qabiyyee sana dabaluu barbaadu sana. Sana booddee list one yoon jedhee display godhee jalqaba irratti naa dabalee jechuudha. Insertii kanaaf fayyadamna. So Python functionoota baay'ee of keessaatti qaba. Functionoota kana hunda isaanii ilaaluun beekuun hin danda'amu. So ilaaluun hin danda'amu baay'ee gatii ta'eef. Yaadachuun hin danda'amu. Functionoota yeroo hundumaa fayyadaman yookaan yeroo baay'ee fayyadamanidha kan yaadachuun barbaachisu. Isaaniin ilaalleerra append, extend, insert, remove, delete akkatti goonu. So garuu functionoota warra kaanis ilaaluu barbaanne liistii create goona. Functionoota liistiidha kan jechaa jiru. Liistii duwwaa tokko create godhaati. Sana booddee help jettanii liistii keessan helpiin kun functionii system functionidha. Liistii keessan yoo itti dabarsitanii maqaa liistii godha. Liistii keessan yoo itti dabarsitanii functionii baay'ee sinii baasa. Kun asatti functionoota baay'eetu jira. Kun pop, insert, warri kun illee kun as keessatti argamu jechuudha. Ituman isin argisiisne ta'ee asitti dhuftanii ilaallachuu dandeessu jechuudha. So functionichi sun immoo exactly maal akka godhu yoo baruu barbaadanii fakkeenyaaf counting maal akka godhu baruu barbaadanii count jettanii sana booddee isinitti himaa jechuudha. Count value itti laattuu jedha. Sana booddee isinitti hima maal akka deebisuuf functioniin sun kun return number of occurrence of a value for example. Liistii keessan keessa qabiyyeen ta'e sii meeqa akka daddabalamee argamu. Fakkeenyaaf inni ilaalla wajjiniin A yoon jedhee A B C jedhee B yoon jedhee sana booddee fakkeenyaaf list dot count A yoon jedhee execute gochuun irra ture. Maaliif akka naa dhufne na wallaale. So C2 akka irra deebi'ee C2 elementiin kun liistii keessa al2 akka inni mul'atu itti himaa jechuudha functionichi. So kana asuma informationii kana ilaaleen akkasitiin of course countii kanaan dura fayyadamee beeka garuu functionoota kanaan dura fayyadaman kan hin beekne akkasitiinidha maal akka isaan godhanii fi akkamittiin akka fayyadamtan kan isin
kan isin ilaaltan maal akkamittiin akka fayyadamtan illee kunoo asii ilaaluu dandeessu. Vaaliuudha kan isin dabarsitanii fankshinicha maqaa listii daat fankshinicha isa laalleera seera barreeffamaa listii fankshinoota listii yookaan sintaaksii listii jalqaba listii fankshinoota listii gaafa fayyadamuu jalqabne sana booddee elementii itti dabarsitan immoo vaaliuudha isiniin jedha. Sana booddee akka maal akka inni return isinii godhu function kun sunis isinitti himaa jechuudha asitti. So yeah kana functionoota baay'ee jira isiniin jedheera. Isaaniin ofii keessan ilaaluu danda'uun I think really isa namni nama targisiisu yookaan tutoriyaaliin yoo jiraate online hamma ta'edha malee functionoota akka argitaniif functionoota baay'eedha as kan jiru baay'ee. Sumaatii godhan hin targisiisa baay'eedha kun functionoota as keessa jiran.